رضي الله عنه أن النبي Sallallahu alaihi wasallam. Amma hadiisa kalee dabarsine fasallaa bi makkata zuura je. Makkatti zuurii salaatee je. Hadiisni tokko ka Abdullaa ilma Umar akka jedhu Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallami guyyaa iidaa tawaaful ifaadaa godheet mina deebi'ee mina zuurii salaatee jedha. Amma makka salaate ka jedhuu fi mina salaate ka jedhu sun wal afaan dhaabbataa beekaa. Akka jennuun jammiin hadiisawwan kana lameen jidduudha. Zuurii makkatti awwala waqtii salaateeti achirraa mina deebi'ee marraa lammaffaa ummataan zuurii salaate jennaan. Ni ta'a duuba akki kun ee ni ta'a. Namni tokko immoo imaama tahee zuurii namaan salaatee deebi'ee ganda biroo yoo dhaqe salaatuu hin danda'a. Oggulama moo ee ka duraa fardiin niyata. Ka lammaffaa sunnan niyateeti. Rooba akkana shaa jaasa. Ajaa'iba ammoo. Rabbi waan fedhe dalagaa. Haaya. كان إذا فرغ Amma gaa akkasitti mataa addaan qabna. Nabiin Rabbii ni ta'e ogguudha raawwatee من تلبيته labbeeka jechuu isaarraa في حج hajjii keessatti أو عمرة takkaa umraa keessatti سأل الله Rabbi kadhata jedhan رضوانه jaalala Rabbii والجنة jannata kadhata واستعاذ rahmata برحمته isaatii ni maganfata من النار ibiddarraahii. Amma gaa Rabbi kadhachuun ni jira bakkittitti Rabbi kadhatan gartee ogguu hajjii dhaqan bakka 6 moo 7 sun tokkoffaa xawaafa keessatti lammaffaa sa'ii keessatti ogguu safaa fi marwa irraa achi deemte arafa musdalifa jabratul aqaba mina bakka hanga kana kadhatan lala bakka amma bakka jaha bakka itti rabbi kadhatan qaceellutti bakka jahan kana onnummaan achi dhaqaniifu tana. Amma gaa kun hadiisa isla akkasi nuu kanna da'iif hadiisni. رواه الشافعي Shaafii odeeyse بإسناد ضعيف. Sanada tuqaa qabuun jan. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii jan نحرتها هنا duuba sinniin qalee jan ومنا كلها منحر mina cuftinuu bakkatti qalani jan فانحروا في mana رحالكم keessan keessattis qalaadha bakka nabiyyii bicha barbaannan jinaadha. ووقفتها هنا Asniin dhaabbadhe وعرفته arafa كلها موقف Uftisii bakka dhaabbatanii ووقفتها هنا dhaabbadhaa jan. Ammaas asniin dhaabbadhe وجمع كلها Muzdalifa cuftinuu موقف bakkuma dhaabbatanii dhaabbadhaadha. Lalamma arafa guyyaa saglaffaati zuurii booda dhaabbatan hanga aduun seentutti. Muzdalifa immoo ogguchis dachaanii halkan iidaa hayyannu kana mina bulan imma Muzdalifa bulan achi bulanii namni jajjabaan humna qabu subii salaatee subii booda dhaabbata. Dhaabbachuu ogguus hin jakkaatee dhaabbachuu hin beeka. Rabbuma kadhata jecha. Aya. رواه مسلم. Jammi wanni janiiniif Muzdalifa kana wanni jammi janiiniif nama achi wali qabama. Namni kun hajji arafa ooleet laalan dachiin tun cufti dhakaa kana fakkaata namni laala. Hirriba dadhabanii waan suntu nama dadhabsiisaa dhukkaawanii jechuudha. Arafaas wanni arafa janiiniif haawaa fi aadamii achi wal bare janii gaafa rabbiin jannata irraa darbe suni bakka bakka bu'anii achi walitti dhufanii wal baran. Tanaaf arafa janiinis ni jedhan maquma biyyaati. Aya. رواه مسلم. آية. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي sallallahu alaihi wasallam. Aya. لما جاء إلى مكة Gama makkaa ogguudha dhufan nabiyyiin دخلها ni seene jan من علاها gubbaadhaan وخرج من أسفلها jalaani bee lalammaa gubbaa ogguus hin jan hulaa gamasiin dhuftee akkasichi as seenta. Baabu Abdulaziz janiiti maqaa gaammaa ulaa hun cufti maqaa qabdi. Achiin as seenteeti gamanaan baana. Maaliif gaa mootaa ibaadaa heddummeessumaaf beeka waan biraatii miti. متفق عليه. Bakki dhimma irraan seenan sun kadaa janiin. Tammoo irraan ba'an kudan janiin. Arra gaa sun cufti nuun jirtu maqa qabdi hulaan cufti. Aya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان. Duuba ilmi Umar ni ta'e. لا يقدم مكة. Makka kan dhufne ta'e. إلا بات. Yoo bule malee. بذي طوى. Ziixuwaa bakka jedhan bula. Ziixuwaan kun jirwal janiiti immoo makka keessa laala bakka mana abbaa jifaar kara abbaa jifaar ka jedhan sun faadha. Bakka sun bula jedhan. حتى يصبح. Hanga bari'utti. ويغتسل. Qaama dhiqata achitti. ويذكر ذلك. Aya. ويذكر ذلك عن النبي sallallahu alaihi wasallam. Duuba nabiyyi irraa dubbata jedhan nabiyyi kana dalage jee. متفق عليه. Aya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه كان. Inni ni ta'e. يقبل الحجر الأسود. Hajar aswad ka dhungatu. ويسجد عليه. Irratti illee kan sujuudu ta'e jedhan. رواه الحاكم. Haakimi odeeyse yoo dhaqabde yoo bira jiraatte akkas goota yoo namni immoo siin mijaayin namni dachii guute Allahu akbar taraa dura bismillah Allahu akbar jetta achi booda Allahu akbar ma jetta deebitee harka kana dhungachuu fi dhungachuun hin jiru harkuma ol qabdee Allahu salaammachuun kana ayaan. مرفوعا. Maal jette? Rawaahul haakimu. Haakimii odeeysee. Marfuu'an. Ol fuudhee kara nabiyyii. Wal bayhaqiyyu mawquufan. Beekin ammoo mawquuf godhee odeeysee. وعنه قال. Aya. أمرهم النبي sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyiin Rabbii ummata saabaanii ajajee. أن يرملوا ثلاثة أشواط. Xawaafa sadii ce'utti. ويمشوا أربعا. Afur suuta deemutti. وأن يمشوا ما بين الركنين. ويمشوا أربعا ما بين الركنين مال جقيمة دبي. وأن يمشوا. ويمشوا أربعا ما بين الركنين أنيس التمري ويمشوا أربعا بين الركن ما بين الركنين ركني لما قرتي تخافر تاوسن بكا خافر توان تاني تبر أمة مكة خافر توان كناتو Gaafa dura nabiyyiin keenya Madiina galanii achi dhufan ummata lallaafaa tokko dhufa. Haleeydaan Madiinaa laafifte ce'uu hin danda'anii eegaa jedhanii gaararra ta'anii eegan. Rukni isaan isin harkan sun ce'aa taan soota yaa jeen nabiyyiin. Duuba xawaafa sadeen duraa ce'utti ajaje. Wayamshuu arbaan afur soota deemuu ajaje. Maa beeyna ruknayn waan rukni lameen jidduuti. Rukni karra kaafirri jiru suni jechuudha. Muttafaqun alayhi. Amma kun sunna yoo si mijjooyte ni ceeta amma gaa namni dachii guutuudha ce'uu sitti hin dhiisan yoo moggaan akkasi ceete malee aya. وعن ابن عمر رضي Amma الله. Xawaafni keessa ce'an ammaas xawaafa quduumaati. Xawaafni sadii xawaafa quduumaa, xawaafa ifaadaa, xawaafa wadaa'aa sadeen kana. Xawaafni sadeen duraa ce'anii afur soota deeman ka duraa suni xawaafa quduum jedhan sun. Hogguu Arafarraa as deebitu torbanuun ceetu. Ka boodaa ka dhaammannoo sunis torbanuun ceetu jechuudha. Haya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله sallallahu alaihi wasallam rasuulli كان ni ta'e إذا طاف بالبيت hogguu beeytiin xawaafu طواف الأولى xawaafa duraa خب ثلاثا sadii ni ce'a jedhan ومشى أربعا afur suuta deema na kun ka duraa siin jenne nu aya. وفي رواية riwaayaa takka keessatti ورأيت رسول الله sallallahu alaihi wasallam rasuulaan arkeya إذا طاف في الحج ogguudha hajjii keessatti tawaafu أو العمرة takka umraa keessatti أول ما يقدم awwala waan dhufuu فإنه يسعى ثلاثا sadii ni ce'a jedhan nabiyyiin ثلاثة طواف xawaafa sadii بالبيت beeytiin ويمشى أربعا afur suuta deemaa. متفق عليه. Aya ni fadis aya. وعنه رضي الله عنه قال لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول نقر جان يستسلم kan salaammatu من البيت beeytiirraa خير الركنين yamaaniyyayni ruknii lameen karaa yamanaa antu malee rukniin lameen karaa yamanaa antu takka dhakaa keessa jira takka immoo isaa anti jechuudha. رواه Amma salaammachuun kun Allahu Akbar jechuudha. Rukni yamaanii sun ammoo ta ajala sooditti aantu yoo kadha qabdu taate harkaan tuyxee salaammatta. Yoo immoo irraa fagoo jiraatte waa takka illee hin jettu. Akkanuma kotta malee. رواه مسلم. Aayaa. وعن عمر رضي الله عنه أنه قبل الحجر الأسود. Hajar aswad ni dhungate jaan. فقال Duuba ni jee. إني أعلم أنك حجر. Ati dhaqa jechuun siin beeka jee. لا تضر. Humaatis nan gootu. ولا تنفع. Humaatis nan gootu jee. ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم Osoo rasuula harku baadhe. يقبلك. Asi dhungatu. ما قبلتك. Waa sin dhungadhu jeeni. Amma akkana jechuun isaa sababa hin qabu jechuu miti. Wanni kana jedhuuf toohida kana eegu. Akka Umarii fi Rasuulli faanu dhungatan jedhee dhakaa kanan gabbarreef. Ammoo dhakaa salaammachuun ibaadaa kophaati. Hadiisaan lafa jira namichi har'a isa salaammate guyyaa boru raga ba'aaf dhakaan ni masakkaraaf. Umar akkana jechuun isaa toohida tiisuu irra bololeeti kana jedha malee dhakaan sawaaba hin qabu jechuudhaa miti. Hajji hogguu siin jabbar amma dhakmaraa dhungachuu, beektiin naanna'uu, dhakaa haruu, kanumaatu hajji. Guyyaa boru gaa. Zaayirumaan dhufee dhakaa irra ragaa ba'aaf. Hadiisa tuulaan lafa jira hayaa. متفق عليه. Mataa icha kaaniitti dhooqa tokko qaba dhungata. Hayaa. وعن ابي الطفيل رضي الله عنه قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hayaa. يطوف بالبيت. Beeytiin ka tawaafu. ويستسلم الركن. Hajji raswanni salaammata jedhan. بمهجن معه. Ulee isaa wajji jirtu lala maguu namni rakkoo ta'e uleen tuyxee ulee dhungata. ويقبل المحجن. Ulee sun ni dhungataa jedhan. رواه مسلم. آية. وعن يعلى بن أمية رضي الله عنه قال طاف رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول ربي ni tawaafe. مطبعا. Haala huccuu bobaa jalaan baafataa ta'een. ببرد أخضر. Huccuu kamayraa takka lala bobaa jalaan akkana darbatee asiin baafatee moggaa akkasitti darbeeti moggaa takka qullaa godhee akkasitti bobaa jalaan baafatee xawaafa. Amma xawaafni akkasitti keessatti xawaafan sun xawaafa umraati. Hanga xawaafaati ammas. Ogguu xawaafa fixee sunnaa salaatuu deemu sunnaa xawaafa ceekurra deeffata. Safaa Marwa jidduu ogguu xawaafa akkas godhuun hin jiru beeka. Oromi garii wallaalaanii ogguma hundaa akkas godhan. Akkasitti hin ta'u. Ogguu xawaafa umraa bichaadha akkas dalagu. رواه الخمسة. Jara shananii odeeyse. إلا النسائي. Nasa'ii malee. وصححه الترمذي. Tirmiziin sayya jeeni. Aya. وعن أنس رضي الله عنه قال Aya. كان يحل من المحل. يحل من المحل. Nurraa kalaa ilaa ilallaa je'us kalaa ilaa illaa je'u ta'ee je. فلا ينكر عليه. Maa jetta namni je'uun hin jiru je. ويكبر من المكبر. Allahu akbar je'us Allahu akbar je'a. فلا يكبر فلا ينكر عليه. Namni maa jette isaan je'uun jiru. Dhalama ogguu xawaaftu. Waan feete zakarta. Feete Allahu akbar jette. Feete subhaanallah jette. Feete subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar jette. Feetummaas du'aa goota. Bakki immoo hajar wasii fi laan ruknal yamaanii jidduu rukni yamaanii sun karama yaman kana antisiin. Ruknal yamaanii fi hajar jidduu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جني كلتن. بكتان أمو وان فيت ذكرت يجو. سما مروة قوچيتوس وان فيت ذكرت. رب قد تكجلت. آية. متفق عليه. أدينكم متفقين. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال بعثني النبي صلى الله عليه وسلم. نبي ربي نرجع. في الثقل. أمة ضعيفة خيست. أو قال تكاوني جي. في الضعفة. ضعيفة خيست نرجع. سقالي ميشا جتان. من جمع. مزدلفة را. بليل. هلكن. متفق عليه. أما نمني ضعيفة. تكاو دلان ديم. تكاو نما فيان كم نندم. زا جابودا. Muzdalifa irraa deemuu danda'a. Karam deema. Jamratul Aqabaa darbachuudhaaf. Darbateeti mina deebi'a. Namni immoo humna qabu dardarri subii salaateeti achi booda dhaabbatee rabbi kadhatee oduu aduun hin baane deema jechuudha. وعن عائشة رضي الله عنها قالت استأذنت سودة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sawdaan rasuula irraa barbaaddi jedhan. ليلة المزدلفة Halkan silaa Muzdalifa bulan أن تدفع قبله isa dura deemu. وكانت سبتة Isiin nama ulfaataadha taate jedhan. يعني ثقيلة Nama qaama qabu jechuudha. فأذن لها Akkasin nabiyyiin isiif hayyama godhee dura deemte. Laa namni dadda'iifni hanga zaajaa ciisa. Takka mataa lafa kaa'uun dirqama ta'a. Zaajaa achi dabarran khalaas yaan namni da'iifate jechuudha. Akka dhalaa, akka manguddoo, namni dhalaan deemu kun jechuudha. Muttafaqa hadiisichi irra bullaaya.